abbaaf haati gargar bahanii guddachuun qabanii atis immoo itti dhamaatee waggaa 8 guutuu bifa kee ijoollummaa kee irratti dhangalaastee asiin geesse eenyuuf jettee mana kee dhiistee deemte? Eenyuuf jettee itti dhamaatee waggaa 8 guutuu mubee rakkina isaa maalsa bira dhaabbattee kan nuti argine rakkina isaa hunda bira dhaabbattee argite kan haati isaa bira hin jirre kan abbaan bira hin jirre kan obbolaan bira hin jirre bira teessee dhaabattee gorsitee karaa qabsiistee wajjiniin baatee kaayiroorraa wajjiniin baataati biluu akkati qabdu akkati biyyaan biraa deemuuf akkati dandeessu biluu peepper biluu akkati qabdu nan beeka. Isa dhiistee mubeef jettee deemsa kee kana dhiistee Awurooppaa fi Ameerikaa isa deemtu isa Kaanaadaa deemtu dhiisteetidha kan mubee wajjin Dubaay galte. Kireeditiin kee kuni baduu qabu. Kuni hamma kanatti dhamaatee erga asiin geessee booddee eenyuuf jettee kanatti dhiistee deemte? Why? Sila nan si dhagaan ture. Dhiiseen deemaa haa jiraatan. Eenyuuf jette? Mana kee bareechitee qabde, ijoollee kee bareechitee qabde, gaa'ela kee gorsite, deebisiifatte. Argite? Namoonni warra sooshaal miidiyaa irra jiran kuni kan isaanii ijaarsifataniiti kan kee jigsu. Hankee hin kufaa kan isaanii ijaarama. Waan akkasii waan jiruuf Samiira hin aariin hin jira, gubaatiin hin jira. Aynoo kanarratti immoo garaatti qabatteetta. Garaatti immoo yeroo qabattu immoo innis immoo garaa keessa si cinqaa amala baay'ee jijjiiraa rakkini baay'ee jira. Hi, how you doing? Good. So waan akkasii waan jiruufi Samiira mee haa bubbulu. Bishaan irratti qabanne marga irratti qabanne qabbaneessine wanta kana gaa'ela keessan bareedaa kana mubeetinis aneela. Nan irratti faradaa akka buleessa tokkotti ani yeroo baay'ee nan bilbilaa fi nan hojinaasaa mubee rakkina maaltu jira waan hojii waa daddaallee nan mari'achiisaa akka buleessaatti immoo anis wajjiniin nan jira anis immoo siifis obboleessadha. Kanaafi mee aarii kanarraa gadi bahiitii mee gadi qabadhuuti taa'iiti ormaafis ilkaaniif hin taanu mee na ormis nutti hin kolfiine araara gadi buusnee wanta kana tasgabbeessinee balleessaan inni qabu innis dhiifama gaafachuu miti duwwaa miti sirreessee balleessaa isaa kana sirreessee gaa'ela isaa kana itti fufuu qaba kanan jedhu kanan dubbadhu. Kanaaf ati immoo wanta jiru amma asirratti yoo dubbanne ormi nu dhaga'ee viidiyoo hojjetanii kunoo akkas ta'e jechuu malee wanta fayyadan hin qaban. Jireenyi amma namni jiraachuu kuni sooshaal miidiyaarra namni jiru kuni namarratti kolfuu malee yaada namaaf kennuu hin qabu. Namni yeroo du'u yeroo dhukkubsatu yeroo kufu namarratti kolfa gammachuu argata namni malee namni sii gaddee si bira dhaabbatu hin jiru. Kan si bira dhaabbatu fakkaatu akkati kuftu akkati jigdu akkati boossu. Kanaaf mana kee eenyuuf jettee jira kanatti dhiistee deemtu. Waggaa 8 itti dhamaate eenyuuf jettee noo jettee dhaabbatte mubee kootu jettee yoo gara fuuldura barbaade gara fiidhiiti nuti si bira dhaabbanne garafsiisna akka barbaadde kabali. Maaliif akkas na goote jedhi itti gaafadhu malee eenyuuf jettee ijoollee kee hojii asii duwwaan jiraadha mucaa ergan deeboo dhiisee eenyuuf jettee? Why? Namaaf jettee dhiistee deemta? Eenyuuf iyyuu jettee dhiistee deemtu? Yoo rakkinni jiraate wal gargaarree si bira dhaabbannee wal gargaarree waan ta'u gochuu qabna malee dhiistee deemuu hin qabdu mana kee. Ishii Samiira amma haa dhufu anatu deemi jedheeni deemi Samiiraa biraan bakka biraan jireenya deemi jennaan na dhaga'ee dhufe rabbi isaa kabaju atillee akkasuma dhufee miila kee irratti kufee waan barbaadde immoo keessaan obboloota gaggaarii qabda. Nasir jira haadha manaa isaa wajjin dhufaa jira, Kiyyaan jira, Nuuraan as jira, Miikoon jirti, Abdiin jira. Abdiin sirillee mubee arrabsaa ture. Raacheenis achi jira. Kanaafi isaan achi dhufanii walitti haasa'an. Faraa'ol. Galatooma hundi keessanii amma already mana isaa bira ga'u daqiiqaa takka lamatu noofa. Hubannoodhaaf garuu akka sirreeffama yaadaatitti wanti takkittiin namni bultii keessatti yoo waliin jiraatu waa hundaa walumaan mari'ataa deemuu qaba. Manaatiif abbaa manaa dhugaadha. Garuu dhuunfa isaan haadha manaa lammaffaa maa fuute jennee yookiin isa miila isii jala kuffisuuf yookiin maaliif osoo hin taane kan deemnu dhugaa jiru beeknee jara walitti fayyisuudhaafi. Haadha manaa isaaf miti. Zaman shari'aan hin eeyyama. Isaaf miti kan hin dubbatu. Waan inni ishee gande siifette. Miila dubartii jala kuffisuu hin dandeenyu garuu waan itti balleesse yoo jiraate garuu dhiifaman gaafachiisna. Maal ta'a yoo kufe waan rabbi hayyame garuu haaraamsinee nu
Jechi akka badii dubbatu hin dandeessu. Maaltaa yoo kufe maaltaa dubartiin maali kabaja qabdi? Jechi amantiin hin ayyamu amantiin fuudhi jedhee malee namaa miti waan ta'eef akka waan haraama wayii dalagee. Ani waa'ee fuudhaatti miti akka waa'ee fuudhaatti miti kanan jedhe. Isee gaddisiisuu malee waa'ee fuudhaatti immoo erga shari'aan eeyyamee fi haa fuudhu. Afur eeyyamee. Hundaa garuu dhiisnu nuun gaafanna. Yaa isa gaddisiiseef malee haadha manaasaaf immoo erga shari'aan eeyyamee tini gochuu qaba. Buruu karaa dubbaadhi. Nullee buruu karaa dubbaadhi. Yoonni har'a kufe nuti sin kufnetteeti. Ay Samiraa maayinni araara buusuu malee waa'ee gaa'ela ammaa erga shari'aan eeyyamee afur erga jedhee yoo dandeessine afur fuudhuudha. Isarratti ani dubbadha. Amantii irratti homaa gochuu miti. Mee Samiraa maal jettanii yaada koo sii galee? Nasriin dafee harka kaafate waa'ee lammaffaa irratti Nuuraa moo eenyu kana jira? Nuuraddiin moo eenyudha maqaan? Nuuraddiin miyuutii kaasiiti Samiraa maal jette? dhaggeeffataan ture garuu anammas namaani mana bayi sin jenneeni isaanis mana bayi hin jenne tokko jedhan jalqaba irratti miidiyaa irras kan geesse ana utuun taane abbaa baba kuno miyuttaatanii jirtu haasaa jirtu taanaan miyuttaatanii jirtu Nuuraddiin. Daa'imajjee kennaa miyuutu. Ifama daa'imman jeqaara. Miidiyaa irratti mana Habiibaa sootee an fedhee utuun taane waan kana caaluu danda'een hadda ga'e. Waan kana caaluyyuu danda'ee baadheen hadda ga'e of qofaaf miidhame. Sinii galee an Habiibaa bira dhaquu fedhee miti. Ofii ibsachi irratti dhaqee waan ana na laallatu, waan ana na tuqu, waan obbolaa koo isa jala ta'anii isa hordofaa jiranu. Amilee jaraa tuqu waan sababaa kan kootiif jarri amileetti dhaban isatu dubbataa ture. Manaana hari'attee guyyaa meeqa hadhaa erga isiin hari'attee suma waliin hin kireeffadhee ta'a kottu kun amilee ana tuquudha. Maal fiddii yookiin immoo maal gooti wanta jedhu. Anammas taanaan Habiibaa bira kanan naqee naaf araaramu hin jenne ammas immoo maaliifiyyuu ana qofa waliin jiraachuu dhabe hin jenne maana irratti fuudhe hin jenne waan akkasii dubbannaan waa hedduun dubbadha ammas taanaan dubbii barbaachifnaa waa hedduun dubbadha waan ani itti waggaa meeqa sammuu kiyya qofaaf of qofaaf miidhamee taa'aa jiru kan ilmi namaa tokko naan beekne rabbiin malee jechuudha. Isinii galee dubbachuu feenaan nan dubbadha garuu dubbachuun durseedhaan of qofaaf miidhamee haddagee Habiibaa biras kanan deeme dubbii dubbachuuf utuun taane kan akkan dubbadhu na godhe jara garuu hin dubbanne ammas taanaan kanan jedheeni bultii isaa ijaarrate eeyyan akkuma sin dhageessan ijaarrate garuu an quban qabu hin beeku wayita dubbatu akka shari'aa jedha garuu shari'aa miti akka shari'aatiin hin deemne ammas taanaan poolis taanaan sheeka abbaa feetan fidaa yoo sheeyni dhufee gaafadhee jennaan mirga qaba. Utuu sin gaafatin naqee abbaa fedhe fuudhee abbaa fedhe hiikuu yoo sheeyni naan jedhee anatu badii qaba miila isaatti kufeen dhiifama isa gaafadha. Kanan dubbataaru garuu nam tokko qofaaf miti waan isiniif galuu qabu. Yookiin immoo dogongoraa al tokko qofaatiif dubbataa hin jiru. Ammas taanaan boris taanaani. Dubbachuu feenaan waa hedduun dubbadha akkuma nama jedhe. Habiibaa biras kanan gale iccitii koo yookiin iccitii isaa dubbachuuf utuu hin taane yaa ummataa namni hadda rakkina mucayyoo kanaatiif rakkoo mucaatii fi mubaarikiif rakkoo jara lammanii kan bartan anaafis wanni isin baruu qabdanu yoo an bor daa'ima kiyya dhiisee deeme kanan garaadhaa qabullee rabbiin addana baaseenii nagaa yoon ta'e nagaan adda ba'e
dhiiga mucaa daa'ima dhiiga yoo dhiisee deeme boru haadha cakkaanyii haadha baalagee haadha daa'ima sii gattee deemtu akkanaan hin jenne waan na deemsisetu jira waan isin anaaf hin barre kana qofan jedhee bu'e kan na jechisiise immoo muudii inni natti qabataa turedha ana mana keessa jiru gochinni qaama natti godhu hanqannaan dubartoonni inni guyyaarraa natti fidu hanqannaan waggaarraa natti fidu hanqannaan eeyyama tokko malee gaafii tokko malee angaafatamee yoo an fuuchuufanii maal jetta yoo inni jedhee nan allakkii jedhe ba'ee fuuchuu mirga qaba shari'aa rabbii akkasittan beeka achiin booda wajjin jiraachuuf dhiisuu anatu murteeffata shari'aa rabbii akkas jedha sinii galee naan jedhamee hin beeku an hundayyuu kaan miidiyaa irrattan dhaga'a miidiyaa irratti dhagee yeroon gaafa dheeyyee shari'aa rabbii naayyame maatii yeroo tokko ifamaa addasitti abdii miyuutu godhi abdii geetaachoo miyuutu godhi abdii dhiifama addaan si kutee obboleettii koo dhiifama guddaa ammas garuu ani wanta nani hin jaalanne tokko sekireetii mistira keessan mistira siif mubaarak gidduu jiru ammas taanaani Habiibaa biratti waan dubbanne dubbachuu feenan nan dubbadda addas ta'e Boris miidhama koo waan an kophaa kiyyatti miidhamee maadiyaatii fuula kootti ba'uuf deemu ba'ee jiru sababaa miidhama nama tokkotti hin dubbanneedhaaf of qofaa miidhamee hordoftoonni isaa shamarroonni inni guyyaarraa gastiirra naqatee taa'u ati hojii isaa hin beektu moo akkam calluma jette dayyuusa taatee hamman jedhamu ga'een beeka takkaa dubbadhee hin beeku sinii galee ammas taanaani kan manaa ba'e isa kan shaanxaa guurratee ba'e isa an bahin jenneen anan gagaafan waan kanarraa waan tokkotti ba'uutti bahisin jedhuunis ofii keenya mistira keessan otoo namni dhaga'u baatee gaarii miti giiftii koo namni hin dhagahin Firo amma akkana goono nuti amma isin Alto ko bro dansi ka. Pero alto ko baba kala. Nuraddi naabiti. Pero amma nuti achige jirra jedhe. Nasri ba nasri esage sirta. Kalas dubbin kun la farrabu la farata dubbata mumchi firo. Akkas gaariidha. Miidiyaan raaba'u. Fira isinis amma lafarratti nu qaaman bira jirra. Iti waan kana gadi buusa lafarratti waan jiru nuti ilaalla akkasitti irra bareeda. Miidiyaan rabaati dhaqaati achi kun nasriin faa jiru. Barbaadani miyuutii makoodhaati barbaadani barbaadan akka barbaadani cufaati. Laayivii cufaati. Cufamu. Pero amma Mubarak bira geennee jirra. Kiyyaa baanillee waan irra geenneen waan gammachuuti isinit deebina. Isinillee warra obboleessa keenya tasgabbeessitan galatoomaa ulfaadhaa ulfinni isinirraa turu isin jaalanna. Waan biraa maal